warri diina kootii ana irratti yommuu ka'an ofuma isaaniitii gufatanii hin kufu. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu garaan koo hin sodaatu. Lolli yoo anatti ka'e iyyuu ani hin shakku. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha. Isas argachuun hin barbaada. Innis bara jireenya koo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, gaarummaa Waaqayyoo hojjetu mana qulqullummaa isaa keessatti isa yaadachuudha. Inni guyyaa wanti hamaan ana irra ga'utti mana isaa keessa na kaata. Suuqa godoo isaa keessa na dhoksa. Nagaattis kattaattoon labaasa. Ammas diinota naannoo koo jiran irratti mataan koo ol hin jedha. Anis sagalee gammachuu dhageessisaa godoo isaa keessatti qalma nan dhiyeessa. Faarfannaadhaan Waaqayyoon nan faarfadha. Sagalee mi'aa faarfannaa garaa garaas nan dhageessa. Yaa Waaqayyo, sagalee ani ittiin si waammadhu anaaf dhaga'i. Araara natti argisiisi. Kadhata koos anaaf dhaggeeffadhu. Ati fuula koo barbaadadhu akka jettee yaadni garaa koo anatti hin hima. Ammas ani fuula kee nan barbaadadha yaa Waaqayyo. Fuula kee ana duraa hin dhoksin. Garbicha kee dheekkamsaan ofirraa hin deebisin. Ati gargaarsa naaf taateetta. Ana hin gatin. Ana hin dhiisinis. Yaa Waaqayyo, fayyina koo abbaan koo fi haati koo yommuu na dhiisan, Waaqayyo immoo simee ana hin fudhata. Karaa kee na barsiisii. Yaa Waaqayyo, sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati daandii qajeelaa irra na geggeessi. Warri sobaan dhugaa ba'an dubbiin hamaa afaan isaanii keessaa gad jijjigsaa ana irratti waan ka'aniif fedha diinota kootiitti ana hin kennin. Haa ta'u iyyuu malee biyya warra jiraatoo sanatti Waaqayyoo gaarii ta'uu isaa arguuf akkan jiru nan amanadha. Waaqayyoon eeggadhu, jabaadhus. Laphee jabaadhu, Waaqayyoonis eeggadhu. Macaa faarfannaa boqonnaa 27. Inni wanta gaarii ta'e sitti himeeraa yaa namaa, wanta qajeelaa ta'e fudhatamee hojjechuu, gaarummaa jaallachuu gad of deebiftees Waaqayyoo kee wajjin deddeebi'uu malee gooftichi maal sirraa barbaade ree? Milkiyaas boqonnaa 6:8. Waaqayyo warra isa jaallatan karaa hundumaa gargaaree gara gaariitti isaan geessaa. Isaanoo warra akeeka isaatiitti waamanidha. Roomaa boqonnaa 8:28. Kanaa achi gooftaatti humna isaa isa aangoo qabeessattis jabaadhaa. Haxxummaa seexanaatiin immoo mormaa. Haxxummaa seexanaatiin mormuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyo guutummaatti hidhadhaa. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota aboo qabaniif gooftummaa qaban, warra bantii Waaqaa keessa biyya lafaa dukkana keessa jiru kana seerratan, macaa hafuurota hamminaa warra bantii Waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo wal qabna. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormatanii ittiin qabu, mi'a guutummaatti hidhattan sanaanis lolatti dhaabbachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Efesoon boqonnaa 6:10-13. Yaa Waaqayyoo, ani koolusitti galeeraa, ati na eegi. Ani Waaqayyoon, ati gooftaa kootii, ati anaaf wanta gaarii hundumaadha nan jedha. Warri isaaf qulqullaa'anii biyyicha keessa jiran ulfina qaboota isaan anaaf guutummaa gammachuu kootiiti. Warri Waaqayyoon dhiisanii kan biraa fudhatan miidhama ofirratti hin baay'isu. Dhibaayyuu dhiiga isaaniif dhiyaatuu ani hin dhibaafadhu. Afaan kootiinis maqaa isaanii hin na'u. Yaa Waaqayyoo, ati qooda kooti, isa anaaf kennamedhas. Ati xoofoo anaaf hiixatamedha. Ga'aan koos si harkaa hin dhufu. Funyoon safara iddoo gammachiisaa irraa anaaf bu'ee eeyyaan dhaala guddaa namatti tolu qaba. Waaqayyoon isa gorsa anaaf kennin hin jajadha. Halkanis immoo yaadni garaa koo isa kana na yaadachiisa. Waaqayyo yeroo hundumaa fuula koo duraa naaf jira. Inni mirga koo waan jiruufis ani hin shishu. Kanaafis garaan koo hin gammada. Lubbuun koo inni ulfina qabeessi in ililcha. Namummaan koo immoo sodaa malee hin jiraata. Ati iddoo lafa jalaatti ana hin laattu. Isa siif of kennes ijaaniyyuu qilee akka arguu hin gootu. Ati karaa jireenyaatti nama geessuu na barsiifta. Guutummaan gammachuu fuula kee dura, wanti namatti tolus immoo bara hundumaattuu mirga kee jira. Macaa faarfannaa boqonnaa 16:1-11. Yesuus itti fufee, isin warri itti dhamaatanii dadhabdan ba'anis kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa. Ani boqonnaa isiniifan kenna. Waanjoo koo fuudhaatii baadhaa. Ana irraas baraa. Anoo garraamiidha kanan gad of deebisa. Boqonnaas lubbuu keessaniif hin argattu. Waanjoon koo nama hin dhibu. Ba'aan namni anaaf jedhee baatus salphaadha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 11
lakkoofsa 28-30. Namni golgaa isa hundumaa gararraa jiru keessa jiraatu gaaddisa isa hundumaa danda'u jala hin buufata. Waaqayyoon, ani sitti kooluu galeeraa, ati masaraa kootii, ati Waaqayyo koo isaanii amanadhuudhaan jedha. Waaqayyo kiyyoo namni siif kaa'e, dha'icha nama balleessu irraas si oolcha. Harka isaatiin si golbooba, bobaa isaa jalatti kooluu hin galta. Amanamummaan isaa gaachanaa fi marsaa siif hin ta'a. Wanti halkan nama sodaachisu, xiyyi guyyaa namatti gadhiifamus sin sodaachisin. Dha'icha dukkanaan namatti dhufu, dhukkuba adeemaa saafaa nama balleessus hin sodaatin. Kumni tokko si bukkeetti, kumni 10 gara mirga keetti yoo kufan iyyuu wanti namatti dhufu kun sitti hin dhiyaatu. Ati garuu ija keetiin ilaaltee ati warra jallootaaf baafamuun argita. Ati yaa Waaqayyoo, ati isa ani kooluu itti galudha jetteetta. Isa hundumaa gararraa jirus iddoo kooluu itti galtu godhatteetta. Wanti hamaan sitti hin bu'u. Dha'ichi mana keetti hin dhiyaatu. Karaatii adeemtu hundumaatti akka si eeganiif ergamoota isaa siif in abbooma. Miilli kee dhagaatti akka hin buuneef isaan harka irratti si baatu. Ati leenca marrataa irra ni ejjetta. Leenca saafelaa fi jawwee ni dhiitta. Waaqayyo immoo sababii inni na jaallatee anatti maxxanuuf ani isa nan oolchaa. Waan inni maqaa koo beekuufis eegumsaan ol isa nan qaba. Inni ana in waammataa, anis deebii nan kennaaf. Yeroo rakkinaatti isaa wajjin nan jiraadha. Achi keessaa isa nan baasa. Ulfina akka inni argatus nan godha. Bara dheeraadhaan isa nan quufsaa. Akka ani fayyisus isa nan argisiisaa in jedha. Macaafa Faarfannaa boqonnaa 91. Ana inni duraan dursee Xiyooniin, ilaa kunoo sabni kee dhufaa jira jedhe. Ana inni Yerusaalemiif isa ergaa nagaa baatu erge. Gara waaqayyoolii tolfamoo yommuun ilaalu isaan keessaa gorsa kan kennu tokko illee hin jiru. Yommuun isaan gaafadhus kan anaaf deebisu hin jiru. Kunoo isaan hundumti isaanii wayiitti hin galan, hojiin isaaniis waa'ee hin baasu. Bifni fakkeenyaa isaaniis wanta akkasumaaniitii hin jedha. Isaayaas boqonnaa 41:27-29. Nagaa isin biratti nan hambisaa, nagaa koo isiniif nan kennaa. Ani akka biyyi lafaa kennuttan isiniif kenna miti. Garaan keessan hin raafamin, hin sodaatinis. Amma nan adeema deebi'ees isin bira nan dhufa. Akkan isiniin jedhee dhageessaniittu. Utuu na jaallattu taatanii waanan gara abbaa dhaquuf hin gammaddu turtan. Abbaan na caaloo. Kunis yeroo raawwatamu akka amantaniif duraan dursee utuu inni hin ta'in kunoo isinitti himeera. Kanatti dabalee si'achi waan baay'ee isinii wajjin hin dubbadhu. Inni biyya lafaa kana seerratu dhufuutti jira. Haa ta'u malee inni ana irratti aboo hin qabu. Garuu ani abbaa jaallachuu koo akka abboommii abbaan anaaf kenneettis hojjechuu koo biyya lafaa haa beeku. Ka'aa egaa itti adeemnaa jedhe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14:27-31. Dubbiin kee miilla kootiif ibsaadha. Daandii koo irrattis in ifa. Sagalee kee qajeelaa eeguudhaaf nan kakadhee isattis nan jabaadha. Ani baay'ee dhiphadheera yaa Waaqayyoo, akka dubbii keetti lubbuu natti deebisi. Yaa Waaqayyoo, galata ani akka aarsaatti afaan kootiin jaalladhee siif dhiyeessu fudhachuun sitti haa tolu. Wanta qajeelaa ta'e si duratti fudhatamaas ta'e na barsiisi. Lubbuun koo yeroo hundumaa fiixee irra jirti. Haa ta'u iyyuu malee ani seera kee hin irraanfadhu. Jalloonni futtaasaa na dura kaan, ani garuu ajaja kee irraa hin jallanne. Abboommanni siif dhugaa ba'an gammachuu garaa kootii waan ta'aniif isaan barabaraan gahaa koo ta'aniiru. Seerranni kee barabaraan bu'aa waan qabuuf hojii irraa isa oolchuudhaaf garaan koo isa duukaa jallateera. Nama yaada walaallammii nan jibbe, seera kee immoo nan jaalladhe. Ati anaaf golgaa kooti, gaachana kootis. Ani dubbii kee abdiidhaan nan eeggadha. Ani abboommii Waaqayyoo koo akkan eegutti. Isin warri hamaa gootan ana irraa fagaadhaa. Ati akka abdachiiftetti qabii na ooshi. Lubbuunis anatti hin deebiti. Abdii koo dhabee akkan yeella'u hin godhin. Akkan oolutti ati na qabi. Ani yeroo hundumaa ija gammachuutiin seerrata kee nan ilaala. Ati warra seerrata kee irraa jallatan hundumaa hin tuffatta. Isaaniin sobuu hin goyyomsus. Jalloota lafaa irraa hundumaa ati akka udaan sibiilaatti hin gatte. Kanaafis ani abboommii siif dhugaa ba'uu nan jaalladhe. Nanaasisuu kee
irraa kan ka'e namummaan koo hirrifata. Firdii kees nan sodaadha. Ani wanta dhugaa wanta qajeelaas hojjedheera. Ati immoo warra na cunqursanitti ana hin dhiisin. Garbichi kee wanta gaarii akka argatuuf amansiisa kenniif. Namoonni gadhiisatti jiraatan ana hin cunqursin. Iji koo fayyisuu kee wanta ati qajeelummaa keetiin abdachiiftes utuma eeggatuu hin dadhabe. Akka gaarummaa keetiitti garbicha kee qabaa gaariidhaan qabi. Seerrata kees na barsiisi. Ani garbicha keeti. Abboommisiif dhugaa ba'uu akkan beekuuf hubannaa naaf kenni. Namoonni seera kee cabsaniiru waa gochuun iyyoowwan akka yaa Waaqayyo. Ani garuu abboommii kee warqee baqfame qullaa'e irra caalaa nan jaalladha. Kanaafis ajajji kee hundinuu qajeelaa ta'uu isaa ani nan fudhadha. Karaa sobaa hundumaas nan jibba. Abboommiin siif dhugaa ba'uu dinqisiisaadha. Kanaafis ani lubbuudhumaan isa nan eeggadha. Saaqamuun dubbii keetii ifa hin kenna. Wallaalota iyyuu in hubachiisa. Ani abboommii kee waan hin yaaduuf afaan banee hawwaan nan eeggadha. Akka isa warra maqaa kee jaallataniif ta'uu sanaatti as anatti garagali. Araaras anatti argisiisi. Ejjennaa koo dubbii keetiin jabeessi. Yakki tokko illee humna ana irratti hin godhatin. Ajaja kee hundumaa akkan eegutti cunqursaa namaa jalaa na furi. Garbicha kee fuula ifaadhaan ilaali. Seerrata kee immoo na barsiisi. Namoonni seera kee waan dhiisaniif imimmaan ija koo keessa baay'isee hin lola'a. Yaa Waaqayyo, ati qajeelaadha. Firdiin ati kennitus hin jallatu. Ati qajeelummaadhaan amanamummaa guutuudhaanis abboommisiif dhugaa ba'uu baafteetta. Amajaajiiwwan koo dubbii kee waan irraanfataniif hinaafuun koo badduu na baase. Dubbiin kee dhugaa ta'uun isaa baay'ee amansiisaadha. Garbichi kees isa hin jaallata. Ani nama xinnaadha, tuffatamaadhas. Ajaja kee garuu hin irraanfadhu. Qajeelummaan kee qajeelummaa bara baraati. Seerri kees dhugaadha. Rakkinnii fi dhiphinni na argatan. Abboommiin kee garuu garaa na ciibsa. Abboommiin siif dhugaa ba'uu bara baraan qajeelaadha. Ati hubannaa naaf kenni. Lubbuunis anatti hin deebiti. Ani garaa guutuudhaan nan waammadha. Ati ana jalaa awwaadhu. Yaa Waaqayyo, ani seerrata kee nan eeggadha. Ani si waammadhaa, ati na oolchi. Ani immoo abboommisiif dhugaa ba'uu nan eega. Otoo lafti hin bariin dhufee gargaarsaaf gara keetti nan iyyadha. Ani dubbii kee abdiidhaan nan eeggadha. Wanta ati jette irra deddeebi'ee itti yaaduudhaaf yeroon itti dammaqa halkaniif ka'an otoo hin ka'in hirribni ija koo irraa bade. Akka gaarummaa keetti sagalee koo dhaga'ii. Yaa Waaqayyoo, araara keetiin lubbuu anatti deebisi. Warri akeeka hamaa baafatanii na ari'atan anatti dhiyaataniiru. Isaan seera keetti immoo fagaataniiru. Ati garuu dhiyoodha. Yaa Waaqayyoo, abboommonni kee hundinuus dhugaadha. Isaan bara baraan akka jiraataniif dhaabuu kee ani duraan dursee seera siif dhugaa ba'u sanaan beekee jira. Ani seera kee hin irraanfanne. Ati dhiphina koo ilaalii na oolchi. Dubbii koo anaaf falmi. Na furis. Akka abdii keetiitti ani lubbuu anatti deebisi. Akka abdii keetiitti ati lubbuu anatti deebisi. Jalloonni seerrata kee waan hin barbaanneef fayyinni isaan irraa fagoodha. Fayyinni isaan irraa fagoodha. Ho'i kee guddaadha. Yaa Waaqayyo, araara keetiin lubbuu anatti deebisi. Warri na ari'atan, warri diina anatti ta'anis baay'eedha. Ani garuu wanta seerri kee dhugaa ba'u irraa hin jallanne. Warra garagalan arguun ana hin jibbisiise. Isaan wanta ati jettee hin eegan. Ajaja kee attam akkan jaalladhu ilaali. Akka gaarummaa keetti lubbuu anatti deebisi. Yaa Waaqayyo, dubbiin kee walumattiin isaa dhugaadha. Firdiin kee inni qajeelaan hundinuu bara baraan hin jiraata. Gurguddoonni sababii malee na ari'atu. Ani garuu garaadhuma guutuun dubbii kee sodaadha. Akka nama boojuu guddaa argatee ani wanta ati jettutti nan gammada. Soba nan jibba, nan ciigga'a.
seera kee garuu nan jaaladha. Firdii keessa qajeelaa sanaaf guyyaatti si'a 7 sin jajadha. Warri seera kee jaallatan sun nagaa guddaa qabu. Wanti isaan gufachiisus hin jiru. Fayyisuu kee abdiidhaan nan eeggadha. Yaa Waaqayyo, abboommii kee nan raawwadha. Ani abboommii siif dhugaa ba'u lubbuudhumaaf nan eeggadha. Baay'isees isaan nan jaalladha. Karaan koo hundinuu si dura waan jiruuf ajaja kee wanta seerri kee siif dhugaa ba'us nan eega. Iyyati koo si biraa anaaf haa ga'u. Yaa Waaqayyo, akka dubbii keetti hubannaa naaf kenni. Himati koo si biraa haa dhufu. Himati koo si biraa naaf haa dhufu. Akka abdachiiftetti na oolchi. Ati seerrata kee waan na barsiiftuuf afaan koo jajata gad jijjigsa. Abboommiin kee hundinuus qajeelaa waan ta'eef arraba kootiin waa'ee dubbii kee nan faarfadha. Harki kee na gargaaruudhaaf qophaa'aa haa ta'u. Anoo ajaja kee fudhadheera. Yaa Waaqayyo, gargaarsa kee isa fayyisuu hawwaan nan eeggadha. Seerri kee immoo garaa na ciibsa. Lubbuun koo akka jiraattu godhi. Isheenis si haa jajattu. Wanti qajeelaa ta'ee si duratti fudhatames ana haa gargaaru. Ani akka hoolaa badee karaa irraa nan kaadhe. Abboommii kee garuu hin irraanfanne. Kanaafis ati garbicha kee barbaadi. Macaafa Faarfannaa 119. Yaa Waaqayyoo, ganama sagaleen koo si biratti hin dhaga'ama. Ganama ofii koo siif nan qopheessaa. Gara keessa nan ilaala. Macaafa Faarfannaa 5:3. Araarri isaas ganama ganama hin haareffama. Amanamummaan isaas baay'eedha. Egaa ani Waaqayyo qooda kooti, kanaafis isa nan abdadhaa nan jedha. Faaruu Ermiyaas 3:23-24. Ani waanan si amanadheef ganama bariidhaan gaarummaa kee akka anatti dhaga'amu godhi. Lubbuun koo ol gara kee waan yaadduufis karaa irraa deemuun anaaf ta'uu ana beeksisi. Macaafa Faarfannaa 443:8. Ganama barii amma illee utuu hin ifin ka'ee gad ba'ee gara iddoo namni hin jirree dhaqee achitti Waaqayyoon hin kadhate. Maarqos 1:35. Bara keenya guutuu gammannee akka ililchinutti ati ganama gaarummaa keetiin nu qufsi. Faarfannaa 90:14. Ani warra dadhabanitti dubbadhee akkan isaan jajjabeessuuf Waaqayyo Gooftaan dubbii barbaachisu dubbachuu na barsiise. Ganama ganama na dammaqsaa akka warra isa irraa baraniis isa inni jedhu akka dhaggeeffadhuuf gurra koo naaf hin bana. Isaayyaas 54. Guyyaan Waaqayyoo dhaabe isa kana kottaa isatti hin gammannaa, itti gammaduu keenyas hin dhageessifanna. Faarfannaa 118:24. Garaa kee guutuu Waaqayyoo na amanadhu. Hubannaa ofii keetiitti hin hirkatin. Karaa kee hundumaatti isa yaadii, innis daandii keessiif ni qajeelcha. Fakkeenya 3:5-6. Duraan dursitanii yaada keessan mootummaa Waaqayyoo fi qajeelummaa isaa barbaadachuuttidha. Kana malees kan barbaachisu hundinuu immoo isiniif hin kennama. Maatiyos 6:33. Yaa Waaqayyoo, ati Waaqayyoo kooti, ani sin barbaadadha. Lubbuun koo akkuma bishaanii si dheebotti, akka lafti bishaan dhabee gogee dhama of keessaa fixus foon koo si yaadee hin gaggaba. Faarfannaa 63:1. Yaa Waaqayyo kattaa koo fi furii koo, wanti ani si duratti afaan kootiin dubbadhu garaa kootti si yaaduu fudhatamaa anaaf haa ta'u. Faarfannaa 19:14. Warri Waaqayyoon abdiidhaan eeggatan garuu humni isaanii naareffamaa akka joobraas baalleedhaan ol hin ka'u. In fiigu garuu hin dadhaban, in adeemu garuu hin mul'ukan. Isaayyaas 40:31. Jabina Gooftaan anaaf kennuun waan hundumaa gochuu nan danda'a. Filiphisiyoos 4:13. Waaqayyo tiksee kootii, ani homaa hin dhabu. Faarfannaa 23:1. Isin keessaa nama tokkotti ogummaan yoo irrate, Waaqayyo isa nama hundumaaf harka guutee fuula ifaadhaan kennu haa kadhatu. Innis in kennaaf. Yaaqoob 1:5. Waaqayyotti nuyi kooluu hin galla. Inni humna keenya. Inni rakkina keessatti gargaaraa ta'uun isaa beekameera. Faarfannaa 46:1. Fakkeenya jireenya bara isa darbu kana duukaa hin bu'inaa. Jaalalli Waaqayyo isa kam akka ta'e gargar baasuudhaaf yaada garaa keessanii haareffachuudhaan of diddiiraa. Jaalalli Waaqayyo immoo waan gaarii ta'e
waan isa duratti fudhatamaa ta'e waan akeeka isaa fiixaan baasus hubachuudha. Roomaa 12:2 Ani Waaqayyo gooftaan kee iddoo ati dhaqxu hundumaa si wajjin hin jiraatii ati cimiitii jabaadhuun sodaatin innis jedhee sin abboomne ree jedhe. Iyyaasuu 1:9 Iji koo gara gaarootaatti ol in ilaala. Gargaarsi koo eessaa dhufaa? Gargaarsi koo Waaqayyo biraa in dhufa. Inni immoo isa bantiiwwan Waaqaa lafas uumedha. Faarfannaa 121:1-2 Nuyi amantiidhaan jiraanna malee waanuma hundumaa ijaan arguudhaan jiraanna miti. 2 Qorontos 5:7 Waanuma gootan hundumaa namaaf otoo hin ta'in akka waan gooftaadhaaf hojjetanitti garaa guutuudhaan hojjedhaa. Kolaasiyaas 3:23 Gaarummaan Waaqayyoo attam akka ta'e isin mi'eeffadhaa ilaalaa. Namni isatti kooluu galee haa gammadu. Faarfannaa 34:8 Isa garaan isaa cimsee si amanatu sababii inni sitti of kennatuuf ati nagaa guutuudhaan in eegda. Isaayaas 26:3 Karaa kee Waaqayyotti kennadhu, isa amanadhu, inni siif in raawwata. Faarfannaa 37:5 Amantiin waan abdatan dhuguma in ta'a jedhanii fudhachuudha. Waan ijaan hin argines akka waan arganiitti jira jedhanii lakkaa'uudha. Ibroota 11:1 Inni isiniif waan yaaduuf yaaddoo keessan hundumaa Waaqayyotti gataatii dhiisaa. 1 Phexros 5:7 Anatti qabamtanii nagaa akka qabaattaniif ani kana hundumaa isinitti hime. Biyya lafaatti rakkina qabdu garuu jabaadhaa. Ani biyya lafaa mo'eeraa jedhe. Wangeela Yohaannis 16:33 Waaqayyo ifa kootii fayyina kootis. Yoos immoo eenyuun sodaadha ree? Waaqayyo da'oo jireenya kooti. Eenyuun durattan phirphirama ree? Warri hamaa hojjetan ana nyaachuuf yommuu anatti dhiyaatan, warri na cunqursanii fi warri diina kootii ana irratti yommuu ka'an ofuma isaaniitii gufatanii hin kufu. Duulli na marsee yoo buufate iyyuu garaan koo hin sodaatu. Lolli yoo anatti ka'e iyyuu ani hin shakku. Ani Waaqayyoon waan tokkicha nan kadhadha. Isas argachuun hin barbaada. Innis bara jireenya koo hundumaa mana Waaqayyoo keessa jiraachuu, garuma Waaqayyoo hojjetu ilaaluu, mana qulqullummaa isaa keessattis isa yaadachuu. Inni guyyaa wanti hamaan ana irra ga'u mana isaa keessa na kaata. Suuqa godoo isaa keessa na dhoksa. Nagaattis kattaatti ol na baasa. Ammas diinota naannoo koo jiran irratti mataan koo ol hin jedha. Anis sagalee gammachuu dhageessaa godoo isaa keessatti qalma nan dhiyeessa. Faarfannaadhaan Waaqayyoon nan faarfadha. Sagalee mi'aa faarfannaa garaa garaas nan dhageessa. Yaa Waaqayyoo sagalee ani ittiin si waammadhu anaaf dhaga'i. Araaraa natti argisiisi. Kadhata koos anaaf dhaggeeffadhu. Ati fuula koo barbaadadhu akka jettee yaadni garaa koo anatti hin hima. Ammas ani fuula kee nan barbaadadha yaa Waaqayyoo. Fuula kee ana duraa hin dhoksin. Garbicha kee dheekkamsaan of biraa hin deebisin. Garbicha kee dheekkamsaan of irraa hin deebisin. Ati gargaarsa naaf taateetta. Ana hin gatin. Ana hin dhiisinis. Yaa Waaqayyoo fayyina koo abbaan koo fi haati koo yommuu na dhiisan Waaqayyo immoo simee ana hin fudhata. Karaa kee na barsiisi yaa Waaqayyo. Sababii warri adeemsa koo caqasan jiraniif ati daandii qajeelaa irra na geggeessi. Warri sobaan dhugaa ba'an dubbii hamaa afaan isaanii keessaa gad jijjigsaa ana irratti waan ka'aniif fedha diinota kootiitii ana hin kennin. Haa ta'u iyyuu malee biyya warra jiraatu sanatti Waaqayyo gaarii ta'uu isaa arguuf akkan jiru nan amanadha. Waaqayyoon eeggadhu jabaadhus laphee jabaadhu Waaqayyoon eeggadhu. Faarfannaa 27 lakkoofsa 1-14